Waan hin qabu na wajjin fayyadamti, waan isin qabdu sochii. Absheen silkii kiyya silkii isiitii dhugaadha. Kana dhalaa takka arrabsuu dhiisii. Nallee arrabsee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota hordoftoota ogeessa jaalalaa, akkam naga qabdani? Har'a akkumaan hirribaa ka'een ganamaan dhufe, dhugaa rabbii viidiyoo takka argeetiin hedduu takka wanti jee dhufe. Keessaanillee namoonni hedduun dawwaltanii barreessitanii waan kanarraa waan hedduu na gaggaafachuu turtanii. Annaa anis ol bahee viidiyoo kanarraa dubbachuun dirqama natti taateetiin dhufe. Halee na fakkaata Fatiyaan viidiyoo tokko akka gadhiisteen abseen silkii kiyya bachiisee nallee arrabsee jettee turte, titleiin akkas jedha. Na duraan dursee intala dhalaa takka arrabsuu dhiisiitii ilma dhiiraa tokko waan arrabsu natti hin fakkaatu. Na osoonif arraba sanillee akkana naan jee jetteetillee miti bareedaa ture. Na silkiin isiitiis dhugaadha, guyyaa san bira deemanii yeroo hedduu waan hin qabu na wajjin fayyadamti, waan isin qabdu wajjin fayyadama jechuun waan adda addatti hin laallu ni beektaa keenya. Arra duraan akkasumatti hin beekaa ture. Annaa bira deemee ganama silkii akkana kana waan dalagu fadhaan kan hin je'eenii ture. San booda yeroo kan hedduu akkana dhadhaamatte. Silkiin silkii tana jabeessi, akka lafa hin buune, akka maarreen taanii bakka jechuun san dura akkas naan jettee isin beektu, bakka na ajaa'ibsiiste hogguu akkas naan jettu. San booda silkii san fuudheenii deemee viidiyoo qarrafachuuf jechuudha. Hoggaa viidiyoo nuti waraabuu, viidiyoo san xiqqoo eega waraabnee booda, viidiyoo san gadi hin dhiifamne bara. Eega waraabnee booda haajaa fardii takkaaf deeme, xiqqoo bakkaan jiru kanarraa hin fagaadhee ture. Innaa yeroo hin deemu, asoon hin deemin dura, yeruma sana asoo viidiyoo yeroo nuti eegallee xiqqoo waraabnee booda Fatiyaan irra dawwaltee absee nagaa fayyaadha hin ajaa'ibe, ammoo biraa deeme amma nagaa gaafatte jeetiin ajaa'ibe. San booda nagaa maali, rakkoo jiraa hin jedhanii, lakki silkii tiyya san gaa jabeessi minaamin naan jette. Tan gizeen bira dhaqu naan jettu bira dabarte, eegaan deemellee dawwaltee naan jette jechuudha, maqaa hin ajaa'iba. Fatiyaan irra maal taatee jeetiin ajaa'ibee ture. San booda eegaan yaamamee booda niin deeme, gizeen achi deeme hedduu takkaan busy ta'e, silkisii qofaam silkiin ammoo hundaa yeroo dawwamu silkiin kiyyaas bilbila kiyyaas silentiin godhee ture. Hin kaasne jechuudha, silkii nama hedduu hin kaasne jechuudha. San booda yeroon kaasu absee nagee qabdaa maam jettee, bakka ani jiraamti lolloluu turte. San booda naa galee, ah, lakkaa silkisiitiin harkaa qabaa. Innaa kanaafuu mee waanuma isin taatuuf akkuma isin jettuun laalaa jee. San booda maaliif silkiin kaasne akkana kana naan jette, akkana haajaa fardi irra jira, naa deebisee si dawwala jeetiin irratti cufeen yeroo sanii. Naa dhuguma yeroo sana haajaa fardi ittiin jira ture, bilbila haasawuun naaf hin mijjaa'u ture. Sanuu waan isii taate missed callsii yeroo hedduu waan harkeef hin jalaa kaase. Naa deemee guyyaa itti aanu dawwaltee na gaafattee jechuudha. Gizee na gaafattu anis irraa tursiiseetiin jira, mee isuma tanaa waan jettuun laala jeeni, akkana silkiin kee ni badee akkana akkanaa jira. Yeroo kana bakka isiinis waan hedduu akka jettee loltee ni jira maka. Naa yeroo sanitti an hin beekne bichaa, isiin waan aarana qabduuf waan an jiru hundi lolatti fakkaachuu mala hin beekan. Garuu hayyee gisee isiin akkasii loltee booda, hayyee silkiidhaa miti, bakka rakkoon qabu, silkii bitee fiduu numa danda'ama, naa siif hin bitaa jeeni, hangasuma qofa jeeni silkii cufadhee ture. Kanumaa lolatti fakkaateen isaan beeknaani. Naa kana booda yeroon deebi'uus har'aan dhufe, kunooyi edaan dhufe ganama kana, eda giseen wanta jiru nama hedduun irra dabalee naa himu ture waan kana. San booda seenee viidiyoo kana, viidiyoo siisan gisee ilaalu hedduu takka dhagahame. Naa an kana dhibee isinillee ni gaafadha, daawwattoota kiyya. Ani kun nama family qabu, nama saahibban qabu, nama natti dhiyaatu hedduutu jira. Nama kanatti himattee abseen akkana naan jee, akkas naan jee jettee waan kana sirreessuu ni dandeessi ture mi? Innaa social media irratti gizee baatee isin akkas jettu, hedduun keessan an nama kabajaa dhalaaf hin qabne, takkaa'uu nama waan hamaa dalagu tokko akka waan akkas na goote tokko akkas na fakkaataniis. Innaa dhugumaan wanni hedduu takka na aarsee waan biraa osoo hin ta'in, akkamitti faamiliin qabaa, yoo wanni akkanaa kun ta'e illee faamiliin qabaa, faamilii tiyya ni beekti hunda, faamiliin tiyyaas jirti, faamiliin qabaa, saayibaniin qabaa, namoota hedduu kana dhiyaatu jira. Kana hundarraa nama tokkotti himattee hin beektu. Annaa dhugaadha, Birraa bira dhayittee gaafattee, Birraa yeroo san isallee bilbila jalaa kaasuun turre, haajaa fardiitti hin jira ture, hin agarree jeen. Osuma silaa Birruma sanittuu himattee, akkana Habseen bara akkana na godhe jettee, hangaan an dhufullee eeguu dandeessi, hangaan an dhufullee eegdee qaamaan naa wajji wal agartee, akkamitti akkana tahee jettee birrattis na himattee, faamilii irraas nama tokkotti na himattee, kun hundi eegatee booda social media irra baatee akkas jettee humaan qabu ture. Garuu asoo nama tokkotti nan himatin social media irra baatee akkas jettee humaan qabu. Kanaafis jechuun an kabajaa mallee numaan qabaafi jechuun silkii dhiisii anfatee lubbuu siituu natti ni amantiin seenii beektaa. Annaa akkasii silkiin isiitis hin banne, silkiin isiitis kun ni jirti. Anuma bira jira. Silkiin isiitis kunooti. Dhugaa Rabbii dubbachuudhaaf, silkiif jettee akkasitti dubbatti hin seene uffatee waani. Innaa humaan qaba. Ammallee maan qabu, akka carraa ta'ee fati viidiyoo kana laawatis nima laalta, akkuma keetirra naan jette, silkii dhiisiitii silkiin silkiidha, isinuu silkii dhiisii lubbuu keetu natti amantaan seheeni. Innaa humaan qaba. Silkiisii ammaan geessaa, akkasumas isin agartanii viidiyoo waraabaatiin akkasitti geessee kannaa fi. Innaa hordoftoota kiyyaa, kunoo silkiin isiitis hin banne, ni jirti silkiin Fatiyaati. Garuu isiin jarjartee fiidee ol baatee akkas jette. Innaa akka akkanatti naa beektanii fadha, silkiin isii kunooti. Ammaan geessuu fi deemu akkana quba qabaadhaa. Kanaaf amma itti dabaleetiin eessa akka jirtu gaafadheeni geessaa fi asuma isin dhageessanii itti dabala, maal akka jettuu fi waan hunda gahanumaa wajjin dhageessanii ittiin dabalame qaba. Hello, salam alaikum. Salam alaikum, Fati. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam, nagaame? Nagaame. Fayyaadha wallahi. Eessa jirtu? Akkam nama biltaa sila? Jechuun si dawwalee gaa asin jiru ture, ammaan dhufe, ni beekta. Bakka feete yoo jiraattu bilbila namatti ni ulfaata. Busyn ture, siimeetiin ture miti. Hayyee, amma maali, nama sana dhukkubu jira. Jechuun maaliif mataan si dhukkuba, Fati? Aboo deemu, wallaahi Absiyaan dubbii akkasii sirraa eegu ni beekta. Ati akkasumaan jettee yoo biyyuu yaadeen beeku. Okay, homaa miti. Keerumaa fi ni beekta. Jechuun dubbiin silkii Naaf bite malee si silkiin nan binne, siif galee nan dalagee fida malee ammaas. Dhugaadha. Jechuun amma waan silkiin si dhaga'amu jirtuuf waa'ee naan jiru hunda dogongora fudhatu jirta na fakkaata. No, waan tokko beeki, silkiin irraa kaanaa akkasumatti ni baddi. Garuu immoo wanti nuti beekuu qabdu tokko osoo jiraate, jecha akkasii bagaan gatee siifin bitaa maa silkiitti akkana maali maali, aseen asitti jidduu haasofni akkanaan jiru ni beeka. Jette maaluma namaati, namni hunduu inuma jijjiirama. Amma hundaafuu yoo wal argine haasofne irra wayya. Jechuun social Amma sana dhukkubuu jira, hin danda'u. Hin danda'u. Rakkoon qabu mana Namoonni haasaan mana jirtaa mi? Anaan manatti dhufa, rakkoon qabu. Kiniinallee sii biteen dhufa. Qabaattaa manatti ni qabatta. No, dhugaa kiyya. Ammaan gad dhufe, mana jirtaa mi fi ati? Mana hin jiru amma, mana wantaati, mana ifraafaatti hin jiraatu, mana gadisii firaayyee. Ayyee, ayyeen dhufaan. Ammallee akkana lolu jirti. Hin beeku bichaan gisee artisiin samallisii wanta. Na mee ati keesseetiifin silkiillee akkasitti dhaqaa hanga dhuma viidiyoo kiyyaatti naa wajjin tura. Akkanaan isin.